Obboleettiin Ruutaa Ilduunii jireenya Abrash Ruutaa keessaa Hermeellaa baasayii. Ruutaan harkaa hin baatu karaa Ruutaatiin wanna hundaa ana sirreessaa. Kanaafuu Hermeellaa sintu gara jireenya Abrash Ruutaa fide waan ta'eefi akka fiddanitti gara fiddanitti deebisaayii. Ani Ruutaa kara jiruun hundaanuu nan deebisaa. Ruutaan na jalaan baatu. Ruutaa wantan jedhe ni dhageessi. Kanaafuu isinii Hermeellaa jireenya isaanii keessaa baasayii. Anna akkam nama jedha dhugaa baasaa jireenya isaanii keessaa hin erga Ruutaan obboleetti jalaa hin baane ta'ee jireenyi isaanii haa bareedu deebi'ee. Dhugaa Rabbiiti. Anna nagaa isiniif haa ta'u. Anis jira galata Waaqayyoo nagaan na bira jiraatu isin bira isaa jiraatu. Anna viidiyoo kana laayikii sabiskiraayib sheer gochuu hin irraanfatinaa isiniin jedha. Akkuma argitanii obboleettiin Ruutaa Ilduun dhuftee jirti jechuudha. Anna wanti isheen dhufteef Abeelaa fi Burukiin akeekkachiisuu fi yookaan immoo itti himuu yookiin loluudhaaf kan isheen dhufte. Anna wanti narra dhufee fi Abeelaa fi akkasuma Burukiin waan ta'e itti himuu barbaadanii waan ta'e akka gorsaatittis akka lolaatittis wantoota jiru hundaa ittiin dubbadha. Kanaafuu moo'itu hanga isaan dhufanitti nan eegaa. Hermeellanii sababa isaaniitiin kan gara jireenya Abrashii fi Ruutaa dhufte. Namni kamiyyuu wal lola ni araarama. Irsaamniitiin immoo keessattuu wal lolaa wal araaramaatuma. Kanaafuu moo'itu jireenya isaanii keessatti akka Hermeellaa fidan ani gama kootiin hin feene. Wanni kun nan gammachiisne. Taa'ee ilaaluun natti ulfaateera. Kanaafuu Hermeellaa akka jireenya isaanii keessaa baasaniif nayyaamaa Abrashii fi Burukii fi Abeelaadha. Kanaafuu waan jiru hundaayyuu nan gaafadha. Dhufaa jiranii jettee jechuudha. Anna akkasuma Abeelaa fi Burukiin dhufanii. Anna har'a indee hanga marraftani minaamin jettee akka qal'isiitti dubbattee waxxaati nagammarrafaa minaamin jetteeniiti. Booddee moo'itu wanta isin barbaadeefan qabaa. Wanti na barbaadeef illee maalii hojjettanii wantoonni isin hojjettan hundi isaa wanti natti hin tollee fi kanaammoo akka karaa sirriirra hin jirree fi akka sirreessitan waan barbaadeefanii kanan isin yaame. Wantoonni gochaa jirtanii gara Abrashiitiinis gara Ruutaatiinis likkii dheettanii yaaddanii akkamittiin gaafa namni tokko walitti bu'ee araarsutu jira. Nama sanii gaafa namni tokko karaa badaa qabatee lakkii karaan kun badaadha. Karaa kanas si baasaa jedhanii karaa sirrii irratti deebisan malee akkamittiin karaa hin taane irratti qabanii. Abrashii eeyyanii fayyaalessa namaatii jette. Abrash fayyaalessa namaatii garuu jechuun namoota isa faalleessee karaa hin taane irratti badeera. Wantoota hundaa dhagees argees. Kanaafuu moo'itu Hermeellaa sintuu gara jireenya Abrashii fide. Kanaafuu immoo akka fiddanitti akka jireenya Abrashii fi Ruutaa keessaa baastan barbaadaa jetteeni. Anna jireenya Abrashii fi Ruutaa keessaa kan yookaan Hermeellaan erga dhuftee miti kan isaan wal lolanii. Jireenyi isaanii kan tuttuqamaa jiru durumarraayi. Odoo Hermeellaan hin dhufin duratti obboleewwan ishee yookiin immoo Noobeelaa fi Abushaa jedha jechuudha. Isaanii kan jireenya isaanii jeeqaa ture malee nuyi miti. Namoonni baay'een akka waan nu jireenya isaanii jeeqnetti yookaan akka jireenya isaanii diignetti nu fudhatanii namni kamiyyuu gaarummaadhaan nu kaasu akka badoomatitti nu kaasa. Nu garuu akkasii miti jette jechuudha. Anna namoonni kamiyyuu akkasitti nu ilaaluun isaanii garuu homa nutti fakkaatu nu bakka dhugaa dhaabachuu keenya kan dhugaan nu falmisiisu. Nuyi ammallee taananii jireenya Abrashii fi Ruutaa balleessuu barbaannee miti. Nama barbaadus nama jibbuu miti. Kanaafuu moo'itu har'allee borullee taanan Abrashii fi Ruutaa walitti deebi'an taananii nu gammachuu qabna malee gadda hin qabnu. Ati gara Ruutaatiin sirreessite taanan nu osoo hin taane Hermeellaan jireenya isaanii keessaa ofiinuu ni baati. Ati gara Ruutaatiin dubbii fixxe taananii. Anna sijjammarii jedhee Burukeen jechuudha. Nu maal balleessinee wal nu barsiisaa jettee wal barsiifneni. Sanii irraan immoo kan hafe Hermeellanii badduu namaa miti, nama badduu miti, nama lubbuu namaa baasee miti, nama normaalidhaan wal barsiisne.
nama maaliif wal hin barsiifne namaaf nama wal barsiifne malee wanni goone hin jiru jennaani ani nama badduu yookaan nabsa gadaayii jedhee miti maaliif jennaani namni gaafa wal lolu abbaan barbaadee wal lola ni araaramasi araaramuun akka jirutti maaliif hin yaanne guyyaan tokko araara ni qaba waan ta'eef oduu akkasitti yaadanii natti tola ture osoo isaan jarri lamaan kuni akka wal lolanitti nafa waan ta'eef araaramanii sinoo akkamitti ilaalamtu sinoo maalinni namni gaafa namni wal lolee walitti araarsaa jedha malee akkanaa miti jetteeni nuhi tana durarratti nama araara isaanii mukkuraa turre akkasumas immoo obboleewwan isheetiin obboleewwan Abrashin kan akka buziyyee kan akka namoota gurguddaatiin baay'ee kadhatamaa ture garuu immoo kan namoota gurguddaadhaan didamee namoota akkanaatiin ni araaramenne ni dhuma jennee hin yaannu namoota nama gurguddaatiin dadhabameedha immoo Abrash hanga har'aatti akkan gowwaa miti Abrash gowwaa miti kan gorsa namaatiin deemu maaliif jennaani nama jireenya isaa maaltu akka baasuu fi karaan kun akka baasu nama tolchee beekudha san immoo eenyumtuyyuu ni beeka kana duratti illee taananii namni Abrash fi Ruutaan akka loliis isaaniitti fufu taasise obboleewwan isheeti ilma qaba jedhanii maqdii minaamina fidanii bayeedha hanga yookaan fiqranyaa isaa dura jechuutti kan gahanii isaanii miti isaan kan isaanii maaliif hin mul'anne keenya yeroo hunda baduuma maaliif ka'uun barbaachise jedhee jechuudha abeelanii amma suni wantoota darbeedha amma immoo kan irra jennee jiru kun wantoota sirraa'uu qabu jennee wanta yaanneef wantoota ammatti jirtan kana sirreessaa jireenyi isaanii haa sirraa'u akkamittiin osoo haati daa'ima isaa jirtu jireenya kana si wayyattanii dubartiitti fiduu qabdanii maal jechuudha jireenyi nama tokkoo badee jireenyi nama tokkoo tolchuun hin jiraayi kanaafuu nuyi maatiin isaan lamaan waliin jaalannaa warroonni iddoo deemtanii waan hin taane hojjettan waan hin taane gootanii jechoota kiyyarratti ani siniin lolasii akka obboleetti keessan hangafaatti siniin lolasii siniin gorsasii maaliif jenna jireenya namaa keessa baay'ee akka fiddanitti lamaantu fide waan ta'eef jireenya Abrash birootaa keessaa akka fiddanitti bakka fiddanitti deebisaayi Hermeellaa Ruutaa ani dastaallee miira keessa galee gadda ija kiyyaa sin arguutti illee jedhee geera innis immoo lammata zooree akkan dhufne nan taasisa kanaafuu sin Hermeellaa jireenya isaanii keessa baasai ani Ruutaa dastaa jireenya Ruutaa keessa nan baasa jarri lamaan nageenya haa uumanii daa'ima isaanii waliin haa guddifatanii jetteeni innaa rakkoon qabu ati gara isaaniitiin gara Ruutaa sirreessi nummoo garanaan osoo nu baasuun naqaniyyuu Hermeellaan jireenya isaanii keessaa ni baati jedheen jechuudha. Waaw innaa oduu jireenya isaanii akkas nama gammachiisu gargar ba'anii hafuun isaanii baay'ee nama gaddisiisa innaa waaqayyo walitti haa deebisu jabeenya isaanii waan hunda isaanii namoonni yuutuubara jedhanii maal jedhan isaan irraa jabina isaaniitirraa namni kana milee godhatee yuutuubii hojjechuu jalqabe jechuudha innaa nama ciccimoo fi nama fayyaaleeyyiidha isaan hunduyyuu isaan lachuu jechuudha waaqayyo walitti haa deebisu daa'ima isaanii waliin haa guddifachiisu jenna innaa like subscribe share gochuu immoo hin irraanfatinaa